Isaan irraa jiraatu jiraatu rahmanni citan qabne. لا شريك له موتي كندين قمنه خالق مخلوق نيتين فكيف له موتي موت معنسا غرغر سنا جمله عمري نودرس ولتن عنمنه كولين نقيس غلط فنه ربي غرغر سفنه دفنه كن عذاب ودنه إسان الراجرات ورحمني جتن قمنه. الصلاة والسلام على خير الأنعام ارقم ربي رحمة للعالمين عدد مخلوقات جاد جسمي عدد الليالي وعدد الأيام كانوا دعوا القوارب فجميل فسرحمنا يا إله العالمين ويكن مرام ورارمي إلهي آمين آمين نرحمتك كدن إسان الراجرات ورحمني جتن قبله ربي ولنك قلني جلك من أرقاك سلام تاندو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل سنة نبي وردفون داه بكيوتنا قال ربي سنعقه ربنا جاكينا نبيك هندا وركون الرعي مرادا وقبور كدنا يوم رافو كتاب أرقاك كم فرماتنو كنيا إلهي كنيا كنون جرمي بونه لبكينيا ديرادو برتي كنيا إريكو تانسا بوتنه يا ربي غرغر سكي كدنه أما سكس جنة دبر فكينيا بكنا ما قوم إتياني كنيا akkana maatan waawwine jireenyaan bakka itti rakkatantu ta'e rakkoo keenya. Kanaafuu gudaanuun taate hiree keenya. Bitaa mirgan jennu dhiyaatus fageenya garumatti ol kaane tacha deemaa teenya. Achiin gahaan qabu deemu qofa keenya. Yoom bakka gaamu keenya godaanaa teenya takkaan qofanne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Dubbiin godaansa waan qalbii nama gubu bakka taane sattu akka bakka hin qabu. Rakkoon keenya silas waa lakkoofsa hin qabu. Kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Humni dargaggeessaa qotee waaqa dhaabu baratus wallaalus miilli lafa hin qabu. Bahrii seeneen ajaa'aba qurxummii kallabu. Gariin as gaa'ee hin qabu. Du'ee jiraate ani isaan beekamne yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Godaansi baay'eesse godaannisa keenya qalbii nu laalesse kan bara dhiyeenya. Nyaatee bite bahariin nafa lafee keenya qallabba qurxummii ta'e foon keenya. Mee walitti nu haa qabu rabbiin keenya waan jabaate isa toliyya taateenya. Kan sanu taasisu yaas muraada keenya nu haa fayyifatu dhabaa dhibee keenya. Ni beeyta rabbii keenyaan waan nu keessaan seette manna yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi nu haa fayyisu mootiin irra keessa dhibee keenya wal yaadachiisuun bayeessa. Dhukkuba kutaansa har'a beekaleessa of dhabuu of arguu dadhabuu tammeessa. Ayyaadannoo dhaafan kaasee abboleessaas keessa deddeemuun karaa nu fageessa. Beekaadhaaf beekumsatu waan kanaaf ogeessa. Yaada koo gabaabsee achi baa keessa. Kan ergaa koo dhageessa dhibdeen godaansaaf dawaan arganne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kadhanne. Rabbi keenya si beeka waan nu rakkanne. Dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti hidhanne. Namni sitti hidhate waa miidhame namne. Walitti nu qabee si kadhanne. الله يا مولانا تكجك كمني سيدي بكني. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota keenya, insha Allahu ta'ala arraan tana akkuma mata duree gubbaarratti agartan, arra seenaa ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam himuudhaaf miti kan dhufne. Arra insha Allahu ta'ala waan haala yerooti wal qabatu jechuudha. Wanti haala yerooti wal qabatu, yeroo ammaa maaltu deemaa jira, yeroo ammaa maaltu deemaa jira innee yoo kalaallu taate, koronaa vaayirasiidha. Koronaa vaayirasiin namoonni hedduun irraa dubbataa jiran, akkamitti akka irraa dubbataa jiran hundi keessan, hundi keenyaa waliin beena. Arra baqattummaa fi koronaa waan jiru insha Allah obboleessa keenya, artisti keenya Hordofaa Mahammadii fi akkasumatti insha Allah ta'ala anis wajji taanee, isinis wajji taanee waan bu'aa qabu insha Allah ta'ala walirraa kan dhageenyu ta'a. Maaliifi baqattummaa keessatti koronaan akkamitti nu yaachisuu qaba waan jiru insha Allah ta'ala wajji ilaallu ta'a. Gamanumaan dura obboleessa keenya wal baraan isin jaa, gara obboleessa keenya isin dabarsa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أني رقدان ما نبي خنا فكاتا هردفا محمدين جامع بكتا إيجبت يوكان كايروتي خانو شيخ. Okay, insha Allah ta'ala mee hordofaa, insha Allah daawwattoota keenyaa, gamanumaan kallattiin itti seenna. Koronaan maali? Yeroo ammaan tana keessatti addunyaan tan waraanaan walitti duuluudhaaf karoorfachaa turte amma koronaatti duuluu jirti. Koronaan waraana eenyuti? Eessarraa dhufe? Akkamitti dhufuu danda'e? Dhugaadha, ilmi namaadha waa hedduu yaaduu danda'a. Akka hordofaatitti yookaan immoo akka nama tokkootti, yani koronaan dhukkuba hin jedhu, musiibaadhaan jedha sheekh. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qawmiin takka hogganii fi jallatte, hogganii fi karaa isaatirraa baate, hogganii fi fasaanni biyya keessatti heddummaate, ilmi namaadhaa qura'aana irraa fagaatee, hadiisa ergamaa Rabbiitirraa fagaatee sallallahu alaihi wasallam, yeroonii fi gartee faagaa bahee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama kanatti waan garagaraadhaa, dhukkuba haa ta'u, jijjiirama adda addaadhaa namatti fiduu danda'a qawmii takkatti. Wanni kun waan nurraan eegalamee miti. Zabana dur keessatti illee ummata gartee qawmii Nabi Allah Saalih yoo fudhattes, akkasuma qawmii gartee Nabi Allah Nuh yoo fudhattes, qawmii Nabi Allah Luux yoo fudhattes, gama biraatiin ammallee ummata Nabi Allah Muusaa alayhi salaam yoo fudhattes, hunda isaaniidha yeroo isaan jallatanii faagaa bahanii Rabbirraa fagaachuu eegalan, Rabbiin gartee nabiyyoota kana itti ergee, yeroo isaan nabiyyoota isaanii san khilaafanii faagaa karaa sanama gabbaruu yookaan Rabbirraa fagaatanii, diin dhiisanii, Rabbi wallaalanii, aangoo Rabbiin itti kanne, dandeettii Rabbiin, beekumsa Rabbiin kanneef, qabeenya Rabbiin kanneef, Rabbii isaaniidhaa ittiin buluu dhiisanii irraa fagaatan, Rabbiin fatanaadhaaf musiibaa akkanaa buusuu danda'a. Kanaaf an koronaa akka nama tokkootitti, koronaan badii gartee heddummaatti, dilii nuti heddummaate, waan nuti gartee balleessinee Rabbiin gartee qixaaxaaf yookaan adabaaf nuuf fide jeetii yaada. Maaliif jennaan, biyyoottan garaagaraa, biyyoottan akka Chaayinaatirraa eegale, biyyoottan akka Hindiyaa, biyyoottan gartee Islaama miidhan, akkaan akka gartee Isliminnaa wanjala yookaan immoo gartee hamtuu taateetitti kaan fannisuun, kaan ajjeesuun, biyyoottan Islaamaa miidhuun, biyyoottan Islaamaadhaa gartee balleessuun, diin Islaam yakka godhanii kaan fannisuudhaan, mootolee Islaamaa, biyyoottan Islaamaa hunda cabsuudhaan, yeroonii fi gartee diin irra dallan, diin irratti gartee gama garagaraatiin aangoo qabaniin, humna qabaniin, qabeenya qabaniin diin balleessuudhaaf yeroo isaan lafaa kan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diin ifiidhaa ifii fi eeggataa, Rabbiin musiibaa si buusaa jechuudha. Fakkeenyaaf yoon ifa fudhannu taate, biyyoottan guguddatan yoo laalta, sunaamii yaadachuun ni danda'ama. Akkam godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sunaamii? Ummanni fasaada yeroo heddummeeyse, ummata san balleeyse, maal hambise laaluu dandeenya? Masgida isaa qofa hambise. Si galtee? Akkasuma Awustiraaliyaa keessatti yeroo dhiyootti maaltu tahame? Badii nutti heddummaatiin, musiibaa gartee nutti balleeysineen, bineensonni fi gartee beeyladoonnilleen Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa miiliyoona meeqa ta'an balleeysa. Si galtee? Gama biraatiin yoo ni fudhatte, biyyoottan garaagaraa keessatti, biyyoottan keenya keessatti illee maaltu ta'aa jira? Kaan kirkira lafaatiin, kaan qilleensaan, kaan ancabbiidhaan, kaan ibiddaan, kaan aduu golgoleessuun, Rabbiin bakka hunda dallansuu akkanaadhaa godhuu danda'a. Kanaatitu nu fide jeetii yaada. Mee ati akkam jetta? Wallaahi dhugaadha. Musiibaan Akka jaan musiiban duniyaa caamiidha jaan. Musiiban duniyaa yeroo hundaa'u musiiban duniyaa caamiidha. Duniyaa kanarratti Rabbi subhaanahu wa ta'ala sababaa nama takka nama hedduu halaakuu danda'a. Sababaa nama hedduudha nama tokkoofis rahmata godhuu danda'a. Sababaa nama tokko nama hedduufis rahmata godhuu danda'a. Fakkeenyummaa yoo kafuruun taate zabana Nabi Muusaa keessatti Nabi Muusaan alayhi salaam rooba dhabe akka malee rooba dhabe qissaa takka keessatti rooba dhabe san keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaaniif rooba dhaban istisqaa salaatanii akka Rabbiin rooba isaaniif kennuuf istisqaa salaatanii Nabi Muusaan hawaasa walii ijaaree istisqaa salaatuuf dirree bahanii erga salaata istisqaa salaatan booda roobni roobuu dide. Yaa Rabbi roobni maaliif roobuu didaa jee Nabi Muusaa Rabbi gaafannaan alayhi salaam Rabbi maal jeen yaa Muusaa bar namicha amata 40 erga amata 40 dilii dalaguutu isin keessa jira. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala rooba isin roobuu dide akkasii itti lallabee Rabbiin jeeni yaa Rabbi ummata diila kana duuba akkam jeetii itti lallaba ummata diila kana hawaasni kun hawaasa bal'aa kana sagalee tiyya guututti hin dhagaane akkam jeetii itti lallaba jenna innama alayka nidaa wa alayna albalaa ati lallabi nuti itti geessaa jeeni Rabbi subhaanahu wa ta'ala lallabee akkasitti Nabi Musaa lallabee Rabbi itti geesse yeroo sanitti namichi sun hoggaa Nabi Musaan itti himu booda toobatee if jala gaddeebi'ee toobatee toobaa qulqulluu toobatee Rabbi subhaanahu wa ta'ala sababa roobeef jechuudha. Amma asirraa wanti baroon maali? Sababaa nam takkaati Rabbi subhaanahu wa ta'ala hawaasa dila san agabse jechuudha rooba irraa qotee. Sababaa dilii kuffaaronni addunyaa irra hojjetanii muslimni hedduun goddaamuu miidhamuu danda'an obboleen islaamaa balaan duniyaadhaa caammii hoggaa ja'an balaan addunyaa tanarratti buute koronaan muslimaa fi kiristaana je'ee nama keessa addatti filee qobatti hin baasu. Maaliif jiruun addunyaa mokkora kan koronaan qabu muslimni rabbi muslimni koronaan qabamee du'e koronaan qabamee du'uun wama jiraati akkasumatti kaafiriin koronaan qabamee du'uun wama jiraati laakiin immoo bakki isaan itti adda foohaman guyyaa akhiraati jechuudha. Guyyaa akhiraa dalagaa isaanii maal akka dalagatan achitti kallaalamu achitti jechuudha. Maaliif tanaaf balaan duniyaa caammiidha jenna. Kanaaf koronaan walumaa galatti musiibaa yeroo Rabbi subhaanahu wa ta'ala dallansuun Rabbi yeroo Rabbiin irraanfatamee zikrii Rabbii irraanfatamtee haqni rahimaa muramee namni wal jibbee namni haala febbatti namni nama obboleessa kiyya nama obboleessa isaa garaa tokko wajji dhalate amata 2 3 ooluutu jira. Akkana Rabbiin akkamiin rahmata nu godha subhaanallah waan ajaa'ibaati. Bifa kanaan koronaan wanti walumaa galatti sababni inni itti bu'e sababaa dallansuu ربي سبحانه وتعالى ربي سبحانه وتعالى ندلنيت walumaa galatti huntana obboleen islaamaa gabaabdumatti koronaa musiibaa khaaliqaati jennee bira dabarraa karaa sagantaa teenyatti seenaa sheer walii godhaa sagantaan teenya maali koronaa fi baqattummaa jetti. Jireenya baqaatii fi Jireenya koronaa baqaati. akkamii jechuudha. Nutis jireenya baqaa keessa jirra. Namoonni hedduun jireenya baqaa namoonni laayivii irratti daawwachaa jirtan hedduun jireenya baqaa keessa akka jirtan quba qabna. Jireenyi baqaa kana keessatti koronaan amma fakkeenyaaf biyya Ijiptii keessa jira nuti. Biyya keessa jiru tana keessatti koronaa yoo kan qabu taate hawaasa biyyaatii fi nuti ija takkaan laalamna mootummaa biratti waan jedhamu. Insha Allahu ta'ala gabaasnee hawajjilaalu ta'a. If eeggannoon nuti goonu hoo akkami? If eeggannoon baqataan godhu hoo akkami? Bakka jirutti baqataan akkamitti if eeguu qaba? Koronaa irraa waan jiru insha Allah gabaabsee nu dubbata. Dhugaadha maaltu jira seete? Nuti biyya baqaa keessa jirra. Akkuma kanatti gartee akkuma keenyatti obboleeyyan keenya hedduutitu biyya baqaa keessa jira. Biyyoottan garaagaraa gabaabdumatti warra biyya jiru yoo hin ta'in warri gartee biyya sadaffaa jirus baquma keessa jira. Garuu baqa tanaan wal dhaba. Baqni akkaataa itti wal dhabdu biyyoonni ammaan tana keessa jiraannu biyyi tun hedduu biyya ulfaattu. Fakkeenyaaf baqataan biyya tana keessatti jiraatu irra guddaan isaadha 70% ol dalagatee kaanis mana namaa kaanis hoolii dalagateeti kan biyya tana keessatti jiraatu. Duuba arraan tana baqattoonni biyya tanaatirraa yoonii fi Egypt Kaayiroo fudhanne baqataan kun yeroo ammaatitti dhukkuba balaa gartee addunyaa girgireessaa jiru kanaan akka jirutti gariin osoo hojjetaa jiru hojii san dhaabsifamee gara manaa deebi'u jira. Dubartiin teenya akkasumatti gartee if sodaattee gariin immoo gartee hojii san akka gartee ijaazaa yookaan immoo boqonnaa baateen hin deebiin jechuudhaan manatti hafti. Warri gartee guyyaa dalagatee halkan mana galu akkasumas gartee ji'atti boqonnaa isaanii fudhatu akkuma bahaniin waan hafamtuutu jira jechuudha. Kan immoo namni tokko gargaarsa ka godhaafii jiru hin jiru. Gama waajjira garaagaraatiin illee namni gartee gargaarsa waan kanaadhaa godhaafii jirus ka jiru natti hin fakkaatu. Duuba ilmi namaa tokko yeroo inni fi waan nyaatu qabu mana keessatti dhokatee wanna kana gartee sababaaf ilmi namaa dhokatee jiraachuu hin danda'u ni jiraata hanga tokko. Ilmi namaa kun immoo yoo wanni kun guyyarraa guyyatti biyya tana keessatti biyya baqaa keessa jirra. Deebi ammas mana kana jireenyi mana namaa keessa jiraanna. Waan kana yoon hojjetin waan kana gartee yoon kafalin bittii tun sintin dhiistu sanirraan jibbaa gartee ilaalchi isaan nu qabanii wajjin wal qabate guyyaa takka namni si bulchu hin jiru jechuudha. Hawaasni immoo biyya tana keessa jiru hojii dhaabee mana galee ol deebi'ee hangammoo waa hawa harkaa qabu nyaatee qabu sam nyaatee fixe booda immoo garam deema. Amma waan joolaan si galtee? Mana keessatti ni nyaata ni dhuyida maallaqa hanga xiqqaa tokko hawa duraan lafaa qabdu ta'a takka immoo firri keessi gargaaruu danda'a. Erga maallaqa kana fixxeen boodatti firri alarraa si gargaaru sunis maallaqa san gartee ifi mana jira dhaabuu danda'a. Kun immoo parsantiidhaan yoo kanaan laallu taate parsantii 15 hin ga'u biyya tana keessa namoonni gartee faamiliin isaanii alarraa gargaaran. Baqataan irra guddaan biyya tana keessatti dhokatee mana keessa jiraachuudhaaf hangam takka gaaraantii qaba kan jedhu. Si galtee? Maaliif jennaan namni hanga tokko ni dheessita erganii fi hanga tokko dheessiteen boodatti hojii yoo hin hojjetamne si galee maal nyaatta maal dhuyda kiraa manaa maal kafalta sanirraan waajjirri gartee nuti jala baqanne waan takka nu godhaadhaa hin jiru. Amma si galee kanaafuu duuba gartee wanna kana karaan takkaa fi takka karaan jiru rabbiin musiibaa nu buuse tana si galtee toobaadhaan karaa rabbii deebinee iyyinee akkuma gartee yerooniif hin rakkanne si galtee boonyee si galtee rakkoo san ibsan nuti rabbii keenyatti boonyee karaa rabbii deebinee rabbii kadhannee bakka jirrurraa jechuu fuuldurri keenya dukkana waan ta'eef bakki itti deemnus hedduu rakkoo waan ta'eef gabbaanee waa bitachuun ammaan tan ulfaataadha. Si galtee kanaafuu gama rabbii deebinee yoo rabbiin nurraa deebise malee furmaanni kun jabaadha. Si galtee ani akka kiyyaatti uuma kaayirootiin tuttuqe biyyoottan biraadhaa biyyoottan baqaatilee jiraachuu danda'anii lakkoofsan qabanii kunilleen akkasuma jeetii yaada. Baqataan biyya kamittu keessafuu warri biyya sadaffaa keessa hin jirre baqattummaan isaanii akkuma jirtu tahee yaaddee isaa keessa Haalaan hundi isaanii yaaddee isaa keessa jiranii dhugaadha nama akkuma teetetti nama ilmaan qabu jira kan ilmaan hedduu qabu jira ilmaan takkaa lama sadi qabu jira kan nama gargaaruu hin qabne jira. Kanneen kun immoo baqatuma kana tahee namni walirra dandeettii qaba walirra maallaqas ka qabu jira walirra dinagdee ka qabu jira walirra jireenya keessatti jireenya fooyyeffatee jira. Kun immoo as keessatti obboleen islaamaa yeroo nama gargaaran yeroon silaa obboleessa obboleessa dhaabbatu yeroo tana. Maaliif jennaan yeroo tana keessatti nama yatiima fakkeenyaaf yatiima jira biyya tana keessa nama ilmaan yatiima guddisuu jira akkasumatti nama haadha fi abbaan biyya baqattummaa keessatti irraa du'antu jira kana abbaan irraa du'eetu jira namoota akkanaa kana yeroon silaa cinaa dhaabbannu nuti akka baqattummaatti yeroo tana jechuudha kun hojii tola ooltummaa kan rabbiinis jaalatu kan akka sabaattis haqa nurraa qaban jechuudha kanaaf jecha kun hojii adda qooddannee hundi keenyaa irratti bobbaanee baqataa hunda gargaaruu qabnu obboleen islaamaa bakkuma jirtanitti akka dandeessanitti wal gargaaraa wajjin jiraachuun bareedaadha insha Allah wal baachuun maaliif jennaan mana hunda keessa namootu nama wajjin galla nama garagaraati wajjin jira namootan gartee kiraadhaaf yeroo ammaatitti rakkatanii duraan harkaa fi afaan jidduu dalagatanii jiraatan san ba'achuu danda'u si galee waan qabnu gartee waliif kenninee yeroo tana gartee baraa fi furguggee gajjaanii dabra waan ta'eef waan kana hanganiif rabbiin gartee waan kana nurraa kaasu takka ammoo gartee rabbiin qoricha isaadhaa buusutti wal ba'annee akkamitti akka jiraachuu dandeenyu si galtee waan qabnu san xiqqoo fi guddoo san walitti fidannee kan qabne san gargaaraadha si galtee kiraa manaadha kan qabu kafalaadha kan gartee waan nyaatu qabu sun kan waan hin nyaanne saniin wal dandeessifnee yeroo tana dabarsuun dirqama akka ta'edha jechuudha. Maaliifin ilmi namaadhaa kun gaafa arraan tana mana kana keessa jiru ta'a boru gartee kiraa manaadhaa yooniif si gaafatan yoo waan nyaattu dhabde dirqama gartee alabba'uun alabbaataa jechuudha. Si galtee maaliif sodaatanu du'a si galee mataan isaatu du'a jettee gabbaata. Wanni gootu hin jirtu jechuudha. Filmaanni ati qabdu kana maaliif mana keessaa yooniif ka wal xixxu ta'e yoo ati gartee ka isa cinqitu ta'e ka irra jiru kun jechuudha. Si galee carraa kana fayyadame namuu dandeettii qabuun wal gargaaruun dirqama taha. Kana fakkaata. Shukran jazakallahu khairan. Mee inshallah bareedaadha. Mee baqattoonni biyya kamiyyuu tahee keessaafuu baqattoonni biyyoota Arabaa keessa jiran haalli isaan koronaa itti firraa ittisuu danda'an akkami? Fakkeenyaaf namni baqattummaa keessa jiru baqattummaa tana keessa jiru koronaan qabamuun hawaasni biyyattii tana keessa jiru biyyattii ati keessa jirtullee ija akkamii si ilaala? Yoo inni qabamu taate gargaarsi siif goramu iji si ilaalamtuun akka ija hawaasa biyyattiin hin qixa moo garaagara? Wallaahi biyya hedduu baqaan nin beeka. Garuu biyyi tun biyya ulfaattuudha. Amma fakkeenyaaf wanni hedduu na yaachisu maali? Biyyummaan Arabaatu. Biyyoottan Arabaa keessaa biyyi tun adda. Maaliif jennaan walitti dhufeenya dippiloomaasii biyyi tunii fi biyyi teenya qabdu yeroo ammaadhaa hedduu rakkisaa. Maali? Amma fakkeenyaaf akka nama Oromoo tokkotti yookaan immoo akka nama Musliimaa tokkotti ilmi namaadhaa tokko yoo ammaan tana rakkoo ajaa'ibaa keessa jirra. Manatti ol gallee jirra. Fakkeenyaaf amma ati yookaan mana kana keessatti nama hedduun jiraanna. Dirqama baqattummaan waan nu dirqu jecha jiraan. Ilmi namaa kun bakka adda addaatti irraa walitti dhufnee obboleeyyan taanee mana tokko jiraanna. Kana keessaa tokko takka an takka ati yooniif ka dhukkubsattu taate asuma duuta. Maaliif jennaan deemtee yoonii fi gartee mootummaa kana yookaan immoo gartee bilbilaanuu akkana waan akkana akkanaatu rakkoo akkanaatitu jira ifin shakke ka jettu taate si galtee ilaalchi isaan sii qaban akkattuu jechuu yeroo nagayaatu si galtee ilaalcha biraati Itoophiyaan akkanaa si galtee jechuudhaan maqaa Itoophiyummaatiin waan nu laalaniif jecha waa'ee garagaraatiin ilaalcha biraatiin nuuf qabanii jechuu waa'ee bishaaniiti waa'ee laga Abbaayeen wal qabatee jechuu hidha Abbaayeen wal qabatee. Kanaafuu nuti yoonii fi dhukkubsanneehu gabbaanee gartee ni dhibamne jennee himachuu hin dandeenyu. Xuuxxoo yookaan zanjabiiluma gartee akka jaanitti gartee yoonii fi dhudhuine malee mana keessa jechuu dhukkubsannuu jechuu. Maaliif amma biyyoottan biraadhaa biyyoottan baqaadhaa yoo dhukkubsatteehu mootummaan sodaattu akka warri biyyaadhaa ta'uu taata. Biyya tana keessa nin dhukkubee yookaan immoo na qufaasisa. Ammaan ganama fakkeenyaaf suuphii hooganii fi hirriba baafee akka lilliqimseetiin dhiiroo kokkeen tun akkam na jirti. Yoon xiqqoo na leeyide dhiiroo inni kun akkami ja'a. Si galtee? Yoon ifi xiqqishuu gartee nama qufaa odhee ni dheessisa. If shakkita. Si galtee jireenya kana. Maaliif namni wajji jiraattu kana ni shakkita. Kana immoo shakkii tana immoo qulqulleeffachuudhaaf deemtee manuma gartee yaakamaatu yookaan mana wal'aansaa san dheeyitee if laaluufoo si galtee sodaa mataa keetiif irraa qabdaa jechuudha. Sodaadha. Amma bar duffafni fakkeenyaaf utaalloo jedhan akka duffafni kun amma fakkeenyaaf namni hedduun yeroo garaagaraatti duffafni si qabuu danda'a. Duffafni hoggaa si qabe amma si qofaayisa mataa si oowwa. Amma amaloota koronaarraa mataa si oowwa si qofaayisa jedhan. Amma fakkeenyaaf namni duffafni hoggaa qabe hoggaa qufa'ee hoggaa mataan oowwee dhukkube ibsa akka namni. Keessattuu bara yeroo ammaan tanaa jechuun erganii fi dhukkuba kana gartee musiibaa rabbiin dhubbuuse. Amma haalli qilleensaatti jijjiiramu jira beektaa qabbantii baateeti gara oowwaatti deemu jira. Yeroo tanatti qilleensi jijjiiramuu danda'a. Amala garagaraadhaa duraan gartee yoonii fi hin qabaannellee qufaan yookaan immoo gartee hokkeessi goggoguu hin deemu. Dhiiroo wanni tun koronaa baanan san immoo dhiiroo qabame immoo amma naaf yeetoo akkana hoggoo oliin seenu bar rabbi tawakkalleetuma malee silaa carraa nuti qabnu maalii mana tokko galla waan ta'eef mana tokko jijjiirra waan ta'eef malee carraa nuti qabamuudha bal'aa. Wanni si dhibu immoo maali beektaa qabamtee yoonii fi gartee amma Miftaahuddiin qabame yoo ta'e si galtee dirqama achi baateeti mootummaa bira dheeyitee mana mana hakimaa dheeyitee if laaltee cheekiif goota. Si galtee qabamuu kee kana hin himtu yoo himte gartee dubbutee dibbada. Si galtee asuma teessee nu wajjin nutti gartee dabarsuutitu filmaata kee carraa biraan qabdu jechuudha. Si galtee kun hedduu rakkisaadha biyya tana keessatti maaliif jennaan Wallaahi rabbi nu haa gargaaru namoota warri nu ilaalaa jirtan warri nu daawwatan du'aa nu godhaadha kan biyya garagaraa keessa jirtanii. Du'aa qofaan rabbi nurraa kaasu. Waan takkaa jira beektaa. Sodaa guyaan sodaan dooktorri tokko kan biyya Ingiliz jiru wanti godhee ture maatii xiyyaa fi nama shan nu qabee fayyinee jee. Achirratti wanni inni kaase maali beektaa hedduu sodaan nama fixa kun duffafuma qofuma waan takka sodaatin aadaa kun waan xiqqoo takkaa jee. Laakiin waan yoo qaqqabne laata taate gaaf tokko jaan dhukkubni xaa'oon immoo dhukkuba tokkootu biyya takka osoo deemu jiru tokko afaan dhufee isa deemtannaan ganda kanatti hin deemaa jira. Maal godhu deemtannaan nama 10,000 fixuu deemaa. Egaa ifi dhukkuba qaba jechuudha. Dhukkuba xaa'oon san egaa nama 10,000 fixuu deemaa. Namicha kanatti nama 10,000 fixuu deemta dhaqeeti namni inni dhume hoggaa dhaqu guyyaa haqa silaa murteeffate san keessatti fixee deebi'ee inni harkisaa. Hogguu dhaqu Hogguu as deebi'u namichi san namichi sun hoggaa namichi qaratti isaa gara sun gartee namni silaa nyaata sii dhume nama 50,000 oli. Silaa nama 10,000 hayi itti dhufee sa'aati nama 10,000 fixaa jettee deemte nama 50,000 akkamitti dhumee jennaan an kanin dhaqi fixuu dhaqe nama 10,000 kaan sodumaaf dhume jeen. 40 sodaadhaaf dhufe saayikoloojikaalii jechuudha. 40 ifumaaf dhufe ifumaaf sodumaaf dhume jeen. Sani koronaa hogguu jaan waan guddaa takka itti ilaaluu qabnu obbolee Islaamaa duuti du'a. Duuti du'a yoo rabbiin dhugaan koronaan qabamta jedhee قل يصيبنا إلا ما كتب الله لنا والرب نقدر أشتي وني تكوان نقول جرت لكن سببا كان جتشون قابر شيخ أكن هو جني أما ربي دور بالرئيس جي علمنا ما راجع بودن ده أكن جتشو خيني عمتي سر كسر سببا جيسون دركما ما أنا خيسر روحتشون دركما حركة ديكاتشون دركما يو رجعت حركة ديكاتو في اللي وان باتو سر مالف جنة والله عند بيت أنا قبيت اللي عليه أما ديمتي وابي تتا سيدورا نمني قرتي وان سنفوري لاكي نما قرتي ركوب خنان قبل متى وملا كارشين ديبي سان قرتي ما لين فرد إني خنسون قرتي نما سان قبل دبرياني وتقعداني خنا رب ما تيجون نما إيجا ربي نوعيجو جم براتين أما اللي وان أجندة تكو خرانتنا في خلي أفر فما جبت تكو دجرا أنسان دقيسة جرتاتي مالس وايمتيو أوروموتك تنقبل متى كورونا لانجامسن dubbii san dhagahee dubbiin tun hangam takka dhugaadha waan jedhu wallahi dubbii san uummanni wantiitis uummanni piistokootis waan san xiyyeeffannaa kanniif laalanii laakiin immoo wanti san kijibaa sobaa jedhanii dabarsanii maxxansanii jiranii wanni juuf wanni jennu jiru tanaa bar namni Oromoo namni keenya nama Oromoodha waan takka dhagaheetuma ka'ee osoo waan san addan baafannee sheer godhu Rakkinni keenya guddaan kana. Ani ati immoo yoo gabbaate yoon xiqqoo qoqqofee aboo diifa faana qabe jee khalaas dhumate ati koronaan qabamtee jirta. Saniifuu namuu si dheessaa jechuudha. Ati immoo yeroo isaan gartee si balaaleeffatanii dhiibbaa garaagaraa si godhan dirqama. Atis waan sanis seenuun mala. Garuu akka gorsaatitti mee maal jetta ati namoottan gartee waan akkana akkanaa soba akkana akkanaa afarsaniif yeroo tanatti wanni kun gartee waan itti taphatanii miti waan ittiin hanjamanii miti waan ittiin qoosanii miti waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala namatti fidee dhukkubaan qoosuun kun yookaan immoo yoo dhugaate rabbi haa fayyisu. Si galtee? Rabbiin ammallee gartee irra haa deebi'uu fi yoo wanni kun soba ta'e mee maal jetta gorsi kee akka nama tokkootitti maal jettaa nati? Gorsi kee wallahi rabbi subhaanahu wa ta'ala aslan waan takka maal waan uummanni siiriidha amma takkatti hin balleessine kijibni guyyaa takka balleessaa jira. Kijibni guyyaa takka balleessaa jira. Tanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala rabbiin quraana keessatti suuraa hujuraa keessa maal jedhame beektaa? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hoggaaniif oduu takka dhageessan oduu kijibaa takka dhageessan dubbii san qulqulleeffadhaa jechuudha. Wahuma hunda keessattuu fakkeenyaaf yoo nam tokko dhukkubaan qabame jaan namni hedduu arraa miti dhukkubni kun erga dhufe nama Oromoo tokko mucaa Oromoo tokko qabe maarre mucaa Oromoo tokko qabe maarre jaanii odeessu turan. Laakiin immoo waan silaa haasofnu keessatti adda baafnee waan qabatama qabu keessafuu yeroo amma hawaasni keenya gurri isaa koroona irra deebi'ee dhiyoo maal dhageenya guyyaa kana maal dhaga'uu teenya ida akkamii bulte Oromoon akkamii bulte hawaasni keenya akkamii bulte jedhee namni haala kanii guyyaa yaaduu kana keessa jiru kana keessatti maarree qabame maarree tokko qabame jechuun kun waan obboleeyyan keenya nurraa barbaachisu miti hundi keenya waan dubbannu keessatti haasofni kun eessarraa dhufe bakka tamii maddee akkamitti dhufe adda baafannee erga adda baafannee xiinxallee laallee booda wanni kun dhugaa ta'uu ragaa qabatamaan erga agarre booda waan san waan kana eegifirraa eeggadha jennee dabarsuudha malee kijibuun sirriidhaan. Maaltu jira beektaa? Yoo dhuguwallee taate yoo dhugaa taate gaaf tokko biyya teenyatti nama wahiiti. HIV qabamee jiran garuu inni HIV hin qabu. Sombaatiitu xiqqoo dhukkubaa. Rifeensi kunis akkumatti innis qaqallatee akkas taanaan waan si ajaa'ibu abaluutiitu dhufee si galtee baqadhaa jiran. Si galtee maaliif jennaan mallattoo wanna saniidhaa HIV dha mataa rifeensa gartee nama filfilleessaa deebii nama huqqisaa Sigaltee waan akkas akkasiidha mallattoo san dhageenyaan namni nama dhukkubsate san hundi dheeyse waan biraatii miti birkaa bishaaniititti illee bar waan akkanaa godhe waan akkasiidhaaf godhe ja'ame sadarkaa namni nama dheeysuutu jira waan san osoonii fi gartee hin bayaaneeffatin jechuudha. Sigalee kanaafuu namoonni gartee yeroonii fi namni dhukkube takkaffaa yoo namni sun dhukkube akkamiin namni sun furmaata argachuu danda'a? Si galtee dawaa argachuu danda'a. Si galtee fakkeenyaaf namni koronaadhaan parsantiin irra guddaa yoonii fi dhumellee irra guddaan hin dhumu. Kan fayyees ni jira. Hedduutu jira jechuun biyyoottan garaagaraa keessatti namni qabameedhaaf hin du'u. Haalli immoo tarii namni qabame namni keenya kun carraa gartee fayyuu sanis qabaachuu danda'a. Akkamitti gartee fayyisuu danda'ama? Akkamitti gartee wanni kun gama wallaansaa carraan isaadhaa ta'uu dandeessi ka jedhu yaaddoo keessa galchuun bareedaadha. Gama lammadaatiin nama tokko nama dhukkubsate tokko balfuun yookaan irraa haasa'uun yookaan firraa achi dhiibuun matuma isaatiifu akka inni nama galaafatu taasisu erganii fi hin du'ee gartee kophaan du'a walumaan hin du'aa takka gartee. Maaliif ati amma fakkeenyaaf yoo na balaaleeffatte yoo fi na jibbite korona qabattee quba kanan laattu taate an si balaa maaliin si godha si erga ati anaa kanaan si galtee na balaaleeffatte walumaan dhumnaa jechuudha. Akkan teetee fedhu gartee mana kee jalallee bulee hulaa qabadhee gartee hulaa hoggaatti qabatte gabbaatus si galtee fedhuu waan fedhe godhaa si galtee akka ati qabamtuun hawwa. Si galee wanna kana balaaleeffachuun hin barbaachisu yoo dhukkubni sun itti dhufellee jechuudha nama sana. Gama biraatiin oduu immoo akkanatti hafarsan tan namni hin qabamin yaa obboleeyyan kiyya kan gartee biyyoottan garaagaraa keessa jiraatan rabbii wanna kana rabbii nutti hin fidin rabbi bakka jirtanitti to'annaa isaatiin dandeettii isaatiin rabbi isin haa eegu isiniin jecha yoonii fi gartee oduu hafarsitanii abaluu qabame abaluutu akkana ta'e hajattan taate wallaahi rabbiin isin harka maaliif jennaan wanni kun waan ittiin hanjamnu miti waan ittiin gartee nuti itti qoosnu miti musiibaadha maaliif jennaan ummata nabi Allah Saalih yoonii fudhatte gaafa gartee nabi Allah Saalih alayhi salaam rabbiin qananii akka malee itti oole qananii gaarii itti oole ummanni sun karaa Ijaaz naannoo Tabuukii fi Saudi Arabiyaa naannoo Tabuuk kana mana fooqee ajaa'ibaa qoratanii gartee gaararraa jiraachaa turanii ummata san jechuu rabbiin Nabi Allah Sahli ergeef hogga isaan sanama abbootiin isaanii dur irra dabarsite gartee akka malee gartee itti deebi'anii rabbii irraanfatanii musiibaa ni'imaa rabbiin isaanii itti oole irraanfatan rabbiin qawmii Nabi Allah Saalih tana keessaan Nabi Allah Saalih ergeef. Rabbiin duuba subhaana wa ta'ala Nabi Allah Saalih ergee ergeef booda ummata kana gartee daawaa itti godhee deebi'aa gama rabbii keessaniidha rabbii gartee qananii sigalee isin irratti oole kana isa gabbaraa isa malee namni gartee waan takka isinii godhu hin jiru jeetiiti daawwaatti godhe. Boonarraa tuffirraa kan ka'e uummanni kun hongaa bayan deebi'anii qoosuu eegalanii jechuudha. Yeroo kana gariin isaanii mee dhugumatti yoo dandeettii ati nabiyyiidha ani nabiyyi kayyiif hin jettu taate mee waan addaa muujizaa takka uume nu garsiisi jedhanii. Yeroo kanatti Nabi Allah Saalih alayhi salaam hayyee jeen jechuudha. Si galee isaanis nuuf filata waan gartee silaa ati nu agarsiisu nuutu filataa jedhaniin. Hayyee filadhaa jennaan maal godhan gaalli guddaan gaarri guddaan jiru kun maal haa ta'u gaala dhalee si galtee haa nu garsiisu gaara guddaa kana keessaa gaallee haa ba'u jeen jechuudha. Amma si galee maaliif sanuu ammas gaala kana bifti isii diimtuu taate tan ulfa garaa qabdu jedhaniin ammas si galtee akkasumatti Nabi Allah Saalih alayhi salaam rabbii isaaniitiif sujuudanii rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi ifiidhaa ummata isaatirratti gartee ni qananiisa yookaan immoo gartee najaa baasaa hin kijibsiisu rabbiin akkasumatti gartee gaarri guddaan kun hollatee ummanni hogga rifatu gaalli kun dhale jechuu ilmoon tun achi keessaa gaalli kun gartee baate. Duuba gaala kana osoo silaa gartee nagaan jiraatanii wajjin gartee bishaan nagaan tartaraan dhugaa wajjin jiraachuu danda'anii qawmii isaatiin yaa ummata kiyyaa wanni kun gaalli kun muujizaa rabbii guddaati hin tuqinaa jennaan hongaa banii gaala san ajjeesan. Erga gaala san ajjeesanii gaala san qofaa miti ilmoo isaatillee ajjeesanii foon sanillee hiratanii si galtee wanni godhan. Yeroo kana Nabi Allah Saalih maal je'een yaa ummata kiyya musiibaa rabbii ifirratti eegaa. Bas. Aakhir kalaam wanni kun dhumatee jirti isinii fi addunyaan tuni musiibaa rabbii ifirratti eegaa. Boo musiibaan nuti fiddu uummata kan jiru ati duraanuu akkanumatti gartee hanjamtaa maaltu dhufaa janiin duuba. Nabi Allah Saalih alayhi salaam maal godhe duuba guyyaa sadii keessatti ifirratti eegaa jeen. Guyyaa sadeen kana keessatti guyyaa arraan tanaa kana maal taatan jeen? Si galtee? Keelloo taatan yookaan biica taatan boru ni diimattan iftaan gurraacha deebitan. San booda immoo ni baddan jeen. Osoo isaan gartee akkanatti si galtee itti himamaa jiru Nabi Allah Saalihin Rabbi subhaanahu wa ta'ala baafadhu jeen jechuu gara Filisxeem. Quufa dadhabanii jechuudha. Quufa dadhabuu kana qofaa miti maaltu jira beektaa? Wanni osoo itti himamu laal. Osoo musiibaa isin bu'a jedhaniini galtee amanuu didan. Osoo akkasii jiraniiti fuulli isaaniidhaa biicaate. Biicaate maaf hin amanin? Harkaa jiranii baru akkanii fi jijjiiramni kun irra dhufaa jiru. Guyyaa lammadaatillee maal ta'an? Galee didiimatan fuula isaanii dhiiga deebi'e. Ni harka maaf yaa rabbii keenya Sigalte nu deebii jedhanii maafin ammallee wanni sun boonni sunii fi gartee tuffiin hanjamaan sun keessaan dhumne. Guyyaa sadaffaadha guyyaan hin dabarre hin jiru ni dhufee jechuudha. Itti dhufnaa ganamni achiin bahee Nabi Allah Jibriilii alayhi salaam aduun achirraan yeroo ol baatu Jibriil alayhi salaam iyyeensa isaadhaa itti gadi lakkisee akkasitti uummanni sun dhumatee jechuudha. Sigalte osoo qoosaniiti. Sigalte dhugaa osoo harkanii gama biraatiin Abu Jaalis yoo fudhatte eenyu uummanni kun ka isin wajjin nu lolu jennaan maal jedhaniin maleekota jennaaniin edaa uummanni gartee maleekaa uummanni akka keenyaa humnaan nu dadhabnaaniin warri samii nu bu'ee ije maali beektaa osoo dhugaa arkitu sigalte qoosuun hin barbaachisu wanni kun musiibaadha musiibaa rabbiin nu buusee dallansuu rabbiiti qoosnee gartee hin hanjamnu gama toobaadha sigalte gama rabbii keenyaa deebinu istighfaaraa heddummeessinu silata rahman haa hiinu haqa waalideynii keenya haadha abbaa keenya haa eenu sigalte ilmi namaa bakka irraa dhawamu hin beeku xiqqaan guddaa haa kabajnu waliif rahmata haa goonu yoo nuti warri dachiidhaa rahmata godhe warri samiitillee garte rahmata nu godhaa gama qur'aanaa haa deebinu kara diin haa deebinu akkasuma akkasii miti yataamaadhaaf gartee rahmata haa goonu rabbiin insha Allah nurraa kaasa akkasitti yaadan. صح جزاك الله خيرا. dhuguma waliigalatti koronaan musiibaa guddaa musiibaa guddaadha. Akkuma deemtetti uummanni qoomiin amma dura teenyutu inumaa dandamata. Bar tanaan jechuun jira maali jennaan bar nabi Allah bismillah nabiyyi keenyaaf rabbiin beellama seene sigalte malee sila akka keenyaatiin bar nuti bar uummata qoomii sanirraa bar jajallatu jedhi yaada mee maal jeef akkanii fi gartee rasuulaaf beellama rabbiin seeneef ummata isaatiif. سبحان الله دوغادا ربي سبحانه وتعالى امتنا محمد صلى الله عليه وسلم والما قالتي قطعت اخره فتخاتي لكن مو يرو ما تنخيسته بالاسلام ما تدي ماجر سبب اكا امته كفاره اما فكينيا وانتي حواس راتكتك حواس خينيا خن راتكتك نموت خينيا تك مال اجو مال اجني بيدا كورونا خن دفه يهودا فكينيا لا يهودا يچ دفه يهوداتو دلي ساني دلي هدماتي بيوتا غرا خيس فساد دماتي دفه جان دوغا دوغا يهودا دفه لكن يهودا قفا دفه نوتي دلي انقبنو اكا متا خني دلي دلغان جرو مال خيس جر مال رب باني قالو جر غويغنما مال رب باو جر غلغل مال غرو جر ذكر نوتي ربي قنو قم قران غم تك قرو جر حاجم تك يتيم قبا قم حاجم تك مسكين قبا قم حاجم تك اولا قبا قم حاجم تك حق هادا تينيا قبا قمنا حاجم تك هادا حق ابا خينيا قبا قم حاجم تك حق رحمما قبا قمنا حاجم تك حق اولما قبا قم حاجم تك ربي سبحانه وتعالى ربي تدهين قمنا حاجم تك سنان محمد صلى الله عليه وسلم خردف التجر تن ادباسني حلالو افتين تلي حلالو وبلين اسلاما هجيلتين هم ديف دوبا ديبيني حلالو مالif jennaan hojiilee qabnu hunda yoo kadeebinee ilaalu taate paarsantaan irra hedduun paarsantaa waan dalagu jiru nama rabbi rahmata godheef malee hundi keenya obboleeyyan keenya ni beekna jechuudha. Kanaaf jecha wanni nu barbaachisu yeroo ammaan tanaa keessatti karaan tokkichi jiru koronaa jalaa bahuudhaaf karaan tokkichi jiru karaa tokko qofa. Karaan tokkichi yoo hayoo duutes hayoo jiraattes fayyadu. Yoo duutes yoo jiraattes karaan si fayyadu karaa tokko qofa obboleeyyiin islaamaa karaa tokko qofa hayyoo duunes hayyoo jiraannes nu fayyadu koronaa jalaa booda inni maali tuubuu ilallaahi tawbatan nasuuxa karaa tokkicha kana malee karaa nu baasu tokko hin jiru dilii dilayni hunda rabbi tawbaa deebine san keessatti tawbaa qulqulluu ta rabbiin nurraa jaalatu tawbaa ittiin koronaa sodaaf osoo hin ta'in koronaa sodaaf osoo hin ta'in tawbaa koronaa sodaaf osoo hin ta'in tawbaa qulqulluu gama rabbii deebi'u nurra jiraata obboleeyyan islaamaa gama rabbii tawbaa haa deebinu hundi keenya allaahumma ighfir lanaa duubanaa jennee yaa rabbi dilii teenya nu araarami arra booda ittiin deebi'u jennee qalbii qulqulluudhaan tawbaa isii booda dili deebi'uun hin jirre gaafa tawbanne yoo duunes rabbii dhukkuba kana nuuf fidee beekne duuna rabbi irratti galata hisaabannee duuna ربي قلبي تكان أمنوا الدنيا مالي في رحمة ربي الرجراوان همرني فكنيف أسمو سودا إنه أسمو بار إنه خطوة بس إنتو بتي أسمو بار إنه أسمو فينو كورونا سلا 6 زيم جرو نوت زيم جرو أفان دينه حلاقة خيس إفسينون إفنقون نوراهم برباجسو أنا بجد ون نبرباجسو توبة مال بيتها ما وين بيتها المنا ما رأي روح ما تتي كورونا دمو رب الرسودات يولالتي سكلتي هانغا كورونا ايسو سكلتي وصوبر سلا ربي من الدجاعتي من خيسة تتاع قديم بينا حركة ولين فودنا Mee waan akkasiif asumarratti fakkeenyaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhalaa takkaa fi dhiirti takka akkatti harka wal qabachuun dilii haga taatiin nu himee jira. Ibidda harkaan itti qabachuutu irra caala. Irra caala jee. Akkasimi dhalaa takka ajnabii takka harkaan qabachuu ibidda harkaan qabachuu irra caala. Fakkeenyaaf amma koronaa harkaan qabachuu sodaaf halkanii guyyaa koronaa nu tuqeenne saamunaa harka firaa dhiisne. Amma koronaa sodaa jecha harka dubartii fuudhuu dhiisne. Hayyee rabbi sodaadhaaf yoom rabbi sodaadhaaf dubartii harka fuudhuu dhiisname. Bar wanni nu dhufaa jiru sanaa bar maali jennaan osoo silaa rabbiin bar manaa gadi hin bahinaa harkan fuudhinaa duraan nuun jee manaa gadi hin bahinaa illee osoo rabbiin jee si galtee osoo silaa rabbiin si galee namoo halaalatti adda fagaadhaa jee eenyu hojiirra oolcha namni hojiirra oolchu ni jira wallaahi parsantii xiqqoodhaatu hojiirra hin oolchinu maaliif jennaan akka waan gartee rabbiin kun waa nu godhuudhaan fagoo tokkotti yaadna imaanni keenya da'iifa waan ta'eef jechuudha sodaan rabbii waan hin qabneef gama biraatiin maaltutu jira seete mee addunyaa tana laali yeroo ammaatitti addunyaan cufaadha. Sigalee addunyaan tun manni barumsaa waajjiraaleen warshaan garaagaraa hundi isaaniidha cufaadha hin jiran. Sigalee waa lamaatitu na dhibe humniti addunyaadhaa tan gartee misaa'ilaan nikolaa sigalee wal sodaachisaa turan beekumsa isaaniitiin sigalee akkasuma qabeenyaan aangoodhaan sigalee hedduu ifitti gartee boonaa turan san arra eessa kute. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hulaa isaan cufachiisee manatti ol nu dachaasee laalme sigalte dandeettii ifii qabuun wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Amma sigalee? Waraana Khaaliqaa nam tokko beeku hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala bar yoo laaltee jiraatte bar waan ajaa'ibaati bar bar misaa'ilan barbaadu Khaaliqan bar rabbichi rabbiin keenya bar misaa'ilan fedhu qawween barbaadu boombiin barbaadu laal. Jees addunyaa kanarraa dhabama godhu Ibrahim zamana Allah Ibrahim alayhi salam maal itti erge bookee amma laal si galtee bookee xiqqoo itti erge gaafa uummanni Abrahaadhaa kaabaa diiguu dhufeewu maal itti erge xayyara dhabame shimbirroo dhagaa xiqqaa tokko shimbirroodhaan qabachiise itti ergee dhabama isaan godhe waan nu duraati zabana keenyaa immoo maaliltu jira beektaa si galtee vaayirasii ijaan hin mul'anne xiqqaa kanaatu addunyaa girgiree waan meeshaadhaan xiqqeeshu mul'ata. Laal addunyaa girgireessee manatti dachaasee waajjira cufachiisee hojii isaa wallaalchisee si galtee hanga gartee warri aangoo qabu gartee jaartii fi ilmaaniin adda ba'an takka goosise. Wamaa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa tana jechuudha. Gama biraatiin deebi kun waan amma nuti ilaal. Zabana boodaatillee subhaanahu wa ta'ala uummata jaamajuuji. Uummata gartee dachii tana fasaaduu ta'an rabbiin maaliin balleessuu ta'a maal oga quraanoti raammoo xiqqoo takkaan kan morma isaaniitti rabbuutuni dhabama isaan godhuu ta'a. Sigalee rabbiin aangoon isaanii eessa kute qabeenyi isaanii eessa kute amma sigalee dandeettiin isaanii beekumsi isaanii eessa kute kana wanni jechuu jiru. Fakkeenya fudhadhu rabbii subhaanahu wa ta'ala oga aangoodhaan ati if dhaaddee ol kaatee rabbii kana wallaalte. Rabbiin dhabamsi godhe. Nubruus akkaataa inni itti balleesse laali. Isa qaanyeesse. Fir'aun akkaataa itti dhabamsiise laali. Isa qaanyeesse. Qaaruun hoo warra gartee Fir'aunaa fi Qaaruun Fir'aunaa fi Nubruus warra aangoodhaan if dhaate. Maayyii isaanii rabbiin isaan salphisee duniyaa tanarraa isaan galche. Aangoo rabbii qofa ta'uu si galtee aangoon ta'e eenyuti Khaaliqaa qofa ta'uu isaa isa agarsiisa. Si galee lammaffaa yoo fudhatte لمن الملك اليوم لله واحد القهار القهار سبحان الله ما سقلت والله يا جماعه دنديتي إساه لال قام براتين فرد وعمل قام وني براتين سيدي بيا وني قارون قبين أنا من تشالنج سقلت أنا تيتو وان فدو قالوا دنداجي ما الجنت بني بالله موسى عليه السلام ها سقلت فأحسن ها كما أحسنت إلي صح أبو ربي تولا ستي ولا خنجرتي كل في خزنة دلتنا معلقة خنسيخن خنجرتي خنوزة قرقودة خنسيخن أكى إني تولا سي أولتي تولا أولي جين ما الجدو بيننس سقله إنما أوتيت على علم عندي صح لا بونا إساتي بر صح أما سقله صح قبين يسنتو وا إسا سقله واهند ربي إسادا سقله قبين يعني واهند قدو بربادي أنغو إسا قبين إسا همنا إسا ورانا إفيك أبو سنيني سقلت إفنادي ربي سبحانه وتعالى مالجي فخسفنا به الأرض به الأرض هنقو وياك يا هنقو وياك يا أحمد ده شيء إنسان إنسان قدام جرت فرد Gama biraatiin sii deebi'a. Gama zabana teknoolojii ammaa fudhadhu. Uummanni Ameerikaa lafaa ka'ee mankoraakora yookaan immoo astiroonoomii irratti waan addaa waan gartee rabbii kana bira dheeyitee yookaan hawaa tana keessa samii tana keessa ol deemtee waan addaa gootu jedhaniiti mankoraakora ol ergan samitti rabbuma kana laallaa'u jedhanii. Hongaga'u isaaniiti beeki beekumsaan tadachii fixanii samitti jechuudha. Yeroo san maal ergan chaalenjar tajaamtu garte ergan duuba. Gaafa chaalenjar ol ergan rabbi subhaanahu wa ta'ala chaalenjar jechuun maali beektaa? Waan nama gartee qorattu waan nama tafataatantu jechuudha. Mee samii tana dheeyitee waan adda addaa haa gootu haa laaltu sigaltee jechuudhaan ergan rabbiin subhaanahu wa ta'ala ol deemuu malee gadi hin deebisne. Amma sigalee ol deemuu malee gadi hin deebisne. Gama maayittiin sii deebi'a. Markaba tolchan. Markaba addunyaa tanarraa beekamaa beekumsaan irra walitti qabamanii markaba akkam jedhamtu Taayitaanik jedhamtu. Erga tolchanii fixan booda maal jedhan? Ifin gaar not seek it jedhan. Rabbiin waan takka akka irraa siisuu hin dandeenye dubbatan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala deemsa takkitti malee lammata deebi'uu carraan kennineef. Subhaanallah. Aangoon rabbii tana. Si galtee? Duuba gartee jecha maayidhaa obboleeyyan kiyya taniin dubbadhu takka maali? Arraan tana musiibaan rabbii, aangoon rabbii, dandeettii rabbii, waraana isaadha, aangoo isaa, qabeenya isaa, humna isaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu garsiise. Guyyaa akiraatis akkasuma nu garsiisu ta'a. Limanil mulku lillahi waahidul qahhaar. Hin jiru ilmi namaadha. Wanta akka ilmi namaadha makluuqa nuti. Mee obboleeyyan kiyya yaa obboleeyyan islaamaa kan duniyaa tanarra jirta waan takka qofaan jechuu barbaada. Addunyaan tun guutuun mana cufannee mana keessa jirra. Namoota wanni hundi cufame sodaa koronaadhaa dhaabban. Mee osoo akkuma gartee addunyaan tun cufamte kanaan si galtee namni waa oomishus waan nyaatu oomishus hundinuu oomishni dhaabbatee kaampaaniin waa gartee oomishus kaampaanii namni hojjetu hojjettoonni dhaabanii maal nyaanna booddeen teenya maal taati beeltis gartee akkasumatti itti fuufteetitti dhiiroo zabanni amanni torban gartee jaddaal duratti gartee namni beelaan dhumu san dhufuu teessimoo laa si galtee asumaan rabbiin asumaan qiyaamatti aansu deemamoo kaja'u hedduu na yaachisa gama biraatiin wanni hundi yeroo addunyaan guutuun cufattetti yaa obboleeyyan kiyya hulaan toobaa yoo cufamte hoome. Hulaan toobaa osooma akkana bar mana namaatti cufame qabeenya hundaatiitu waajjira hundaatiitu addunyaa irraa cufame. Mana hojii hundaa cufame dalagaa hundaa dhaabbate. Kana koronaadhaaf dhaabbatte addunyaan. Walaakin yoonii fi mee addunyaan tun guutuun dhumatte jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroon teessan geesse je'ee hulaan toobaa san cufamte mee eeysa seenna. Dalagaa tamiin gama rabbii deemna. Si galtee? Hulaan toobaatti cufame yoo taate hoo carraan nuti qabnu maali yaa obboleeyyan kiyya? Meelaa bar amma addunyaarra jirraa wanni hundi yoo cufamte hamileen xiqqoon takka gartee fuuldura takka dawaan dhufee bahuu ni dandeenya takka gartee booda wanni ta'uu dandeenya. Yoo rabbiin asiin itti fuufeetuma hulaan toobaadhaa cufamtee gahee wanni isin carraaqqattan kana booda humaan jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hulaa toobaa san cufe mee akkam taana dalagumatti hamiin gartee rabbii keenya bira deeyna. Eeggatu sun mee haala kamiin deemuu hin dandeenye. Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya kan addunyaarra jirtan kan viidiyoo keenya kana daawwattan isinirra beeyneetii miti. Si galtee? Isinirra qaraaneetii miti. Keessattuu anfaan daciifa waan takka gartee imaanillee hin qabu. Walaakin fazakkir wal yaadachiisuun gartee mu'mina ni fayyaddi jechumaafin hangana dubbadhee yaa obboleeyyan kiyya toobaa haa deebinu. Kara rabbii haa deebinu. Musiibaan hubbuute kana gartee. Mee fakkeenyaaf amma yeroo amma koronaan kun dhufe dhugaadha. Ayyee musiibaaf jenne musiibaaf dhufe jennee amanuu nutti ulfaataa jira. Maali maaliif jennaan koronaan dhufe koronaa amma fakkeenyaaf namuutu koronaan hoggaa dhufe koronaa akka itti ibsu qaba. Dhugaa namni islaamaatis akka islaamaatu qaba. Nama koronaaf jee amma sirba baasee weellisuu jira. Koronaaf jee sirba baasee weellisuu jira sun dhiisuu. San dhiisuu warri koronaan hanjamaa goroo. Bar kanaan jechaa jira. Koronaan kan qishnaa goroo. Fakkeenyaaf diraamaa irra baasee koronaa kana nama akka fakkeenyaaf nama fakkeenyaaf diraamaa irra dalaganii wal dhahanii maal wal godhanii harka wal dura fiiguu takka jira. Wantoota kana akkamiin ilaaltame? Wallaahi ani fumatiyyaaf waan tana keessan hin jira sheekha. Numa dubbanna malee waan tana gartee waa hojiirra on oolchinu rabbi nu haa baasu. Anumarraa jechuun si galte maaliif jennaan lima taquuluuna maa laa taf'aluun. Waan ifiifuu hin goone takka maa namatti himtanii jira beektaa. Rabbiin akkasuma hin jee. Dhugaadha. Hanjamuun hin barbaachisu. Si galtee? Imaana keenya da'iifa bar. Barreefu wanneen si kaa'e qoomii gartee tana dura dabarte osoo isaan bar wallaalanii takka hin goone bar. Hunda osuma isaan beekaniiti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Si galtee? Kan guyyaa maajii isaanii godhe. Si galtee? Kanaafuu hin barbaachisu. Meegaa waan jettu tana booda. Laa wallaahi jechi khadmaati jette haasawame jechi kanaa ol hafe tokkolleen hin jiru. Jechi kanaa ol hafe tokkolleen hin jiru. Durarratti osooniif inshaallah gama du'aa'ii seenaa du'aa'iidhaan duratti immoo akkamitti akka koronaa ofirraa eeguu dandeenyu maaltu nurraa barbaachisa walumaa galatti hawaasa keenyarraa maaltu barbaachisa keessafuu warri biyya baqaa jiru maaltu nurraa barbaachisa dhaamsi jume akhirratti waan dhaamtu yoo jiraate. Wallaahi wanni hin dhaamu jalqaba namoota Rabbi haa sodaannee karaa Rabbii deebinu. Gama biraatiin akkuma rasuulli nuun jee du'aa'ii rasuulli nuun jee sallallahu alaihi wasallam haa godhannu. Zikrii jechuudha. Zikrii Rabbiin maaliifi اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. أكن جاء الرسول صلى الله عليه وسلم دعايتنا ها هدم ميسنو akkasumas ganamaa fi galgala bismillahi alladhi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i wa huwa as-sami'ul 'aliim. Zikriilee hedduu jira tan gartee hadiisaan illee nu kaayamte. Zikriilee tana haa baay'ifnu. Maaliif jennaan namni gartee zikrii baay'isu namni gartee karaa Rabbii deebi'ee Rabbiin isaan najaa baasa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Rabbiin nama isa gartee sodaatee gama isaa deebi'ee hulee ba'iinsaa isaa godha. Insha Allah hulee ba'iinsaa Rabbi akka nu godhu Rabbi kadhannaa. Hogganii fi akkana jennu immoo namoota wal eegaadha, walis hin jibbinaadha. Waan qabnu wal bira haa dhaabbannu. Yeroon tun yeroo gartee namoota xiqqoo qabnu waliin dheessinu osoo hin ta'in waliin walirraa dheessinu osoo hin ta'in waliin namoota bakka gartee jirtanirraa if eegaa, namoonni gartee bakka dalagaa jirtanilleen hedduu if eegaadha. Kanuman jechuu barbaada ani gama kiyyaani fixadheetiin jira sheeqaan. Jazakallahu khairan. Dubbiin tanuma warra waan dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Maaliif jennaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaadha balaan duniyaa akkuma dubbannetti balaan duniyaa caammiidha jennee dubbanne. Balaan duniyaa caammiidha nama hunda wal geessii jennee dubbanne. Nama hunda wal ga'uu dandeessi. Nama kana qabdee kana dhiiftee kana qabdee kana dhiiftee wanni jaamu hin jiru. لأنه رب سبحانه وتعالى بكي دلقان إلما نما نما فوتو آخرتي عند آخرتي خناف إن شاء الله هندي خيناه وروان دقيتي فيدم ربنا هاي سويجا جواب سنة إن شاء الله كما دعاء سنة دعاء تكنوكر. والله شيخي سنوات دعاء يقوله دعاء بري لك لا والله شيخي دعاء أكيد دقيتي بكى شيء نجي تدرس عن قرته. أكسي متبع رب سبحانه وتعالى إنما يتقبل الله من المتقين جملة. نعم. نما نسودات رانك إبلا جملة نما وابرت رانك إبلا هنجني خنا بيتش شيخ صدات سمعته بخامي قريتي في إنجي مالي في إنما يخشى الله من عباده ولا ما من نعم قال دعايتك دعايت أنت تكن فرا دعايت أنت تك حواس خينا خن حواس خينا خن داوتا جرخنا ربي بلاخنا رأكتي سدوا يا أبو دعاء متكنجان يا أبلينكي وأجرتي قطوا الدنيا تنقرقريسا جبت ربي نورها خاص. آمين. لما فا قوقا مسكينما تنهيما تن أكبا تن جاللا تن فورا تن خادمما تن غرتي آية التنتين هم ترى بين غرتي شكله إساتين إسن رهبوكس. آمين. كان من جاء شيخا. آمين. تقول إيه فوقا؟ تقول أفان قاني نينجا. إيه أفان مرمود إيه. يا ربي وان تقدرني يا ربي نوخن. آمين. يا ربي وان تقدرني يا ربي نوخن. آمين. يا ربي وبلي ينكي يا الدنيا تنرجع يا ربي هم تيساني نوئك. آمين. يا ربي تو الناتي جل يا ربي نوخن. آمين. يا ربي وبلي ينكي يا قرتي خبيه بي على أجر في قرتي بي بقى قيس يجرو بي سالي يا ربي هم تيساتو ما نوئك. آمين. يا ربي لكو بخنس يا ربي نوراخاس. آمين. يا ربي لكو بخنا يا ربي نوراخاس. آمين. يا ربي ندن ديسان فتنيني إنتي هم نكمنو إيمانا كمنو إيمان خيني ديف يا ربي خياتو من رحمة نقول. آمين. يا ربي قرتي مصيبان وبوفتي خنا خيست يا ربي خياتو من رحمة إجار رحمتات يا ربي. آمين. يا ربي أبليين كين يقرتي خنبتك دجاجر هم داوت والناخ يا ربي جلاتي. آمين. يا ربي هي يسم إسلاماتي في هي يسور مهند يا ربي خينو فيس. آمين. يا ربي رزقي سام برباد يا ربي خنيف. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم أعط نفوسنا تقواها. زكاها. آمين. أنت وليها ومولاها. آمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. آمين. إنها ساءت مستقرا ومقاما. آمين. على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. آمين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. آمين. ونجنا برحمتك من القوم الفاسقين. آمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني. آمين. وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. آمين. أعوذ بك من شر ما صنعت. آمين. أبو لك بنعمتك علي. آمين. وأبو بذنبه فاغفرني فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا أرحم آمين. الراحمين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. آمين. ولا يغفر الذنوب إلا أنت. آمين. فاغفرني مغفرة من عندك. آمين. وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم غنى. آمين. اللهم إني أسألك التقى والعفاف والغنى. آمين. اللهم اغفر لي ما قدمت. آمين. وما أخرت. آمين. وما أسررت. آمين. وما أعلنت. آمين. وما أنت أعلم به مني. آمين. أنت المقدم وأنت المؤخر. آمين. وأنت على كل شيء قدير يا أرحم آمين. الراحمين يا حي يا قيوم. آمين. يا ربي قرتي وان نتنيا في أبلينك يا قرتي خنشنكي تنقيس جر الحمد يا ربي شنكي خيسا باسي. آمين. هنقر من جاء اللهم صل على محمد محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. dhaamsi kiyya kamaayyi obboleeyyan kiyya viidiyoo kiyya kalaaltan kun hundinuu afoonaan lillah afoonaan lillah afooytu lillah rabbii jecha waaniin isin godhe kaniin isin hamad kaniin isin dileeyse kaniin isin aarse kaniin isin miidhe kana beekuu fi kaniin gartee hin beekne illee rabbii jecha hordofaa jecha osoo hin ta'in rabbii jecha irra naa dabraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh jaan. Ani oduu. Sheekha gaa. Anis obboleen Islaamaa akkuma isatti dura atummaan irra naa qoti. Waa hundaa. Afoontu lillah. Fuulduraatti illee sheekhan sii godhe. Anillee wallahi hanga guyyaa qiyaamatti dhiifama si godhe obboleen kiyyaa kan nu daawwachaa jirtan hundi keessanuu an gama kiyyaan hanga guyyaa qiyaamatti hundi keessaniifuu dhiifama godhe wallahi rabbi naa garuu. Anillee iyyaa bu'aan isinii godhe anilleen. Anil inshaallah. Da'an naa godhaa qofaan jee sheekh. Inshaallah hundi keessanuu afwan lillah warra rabbiin irra kutuuf rabbiin haa taasisu. Dhaamsa maalii qabda? Yaa nama rabbitti amanee kan bifti fokkotaa hiyyoomee waa dhabus yoo ta'es rakkata isa jismiin daaraa qaamni daalachaa'e ita'us rakkata rabbi isaatti amanee rasuula jaallata amaanaa rabbiin saarraqaa eeggata tanaaf caala mushrika sooressa gabbata boru balleeffata diigaa miti inni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Rabbi diin isin haa badhaasu. آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله عليكم نشيد خينا. هذا والله على عالم هند خيسنو جزاكم الله خيرا وان داوتني أسرت سنرا قبابنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.